Sa'aati naa hima isin. Maani naannoo kaamera jira waan ta'eef sa'aatii naa hima. Amma dubbii arganneerra. Oromoo asirraan ka'inaam. Siraaj nu eegi. Siraaj nu eegi, dubbiin haqaa dhufte. Siraaj nu eegi. Gaafa mootummaan dhufee achii fuudhu amiin argitee ati. Ofii kiyyaa argee bar, mootummaa dhufee achirraa fuudhu ofii kiyyaa argee bar, mana kan galu duubarra bakka dalagu duubarratti darbamte mucaan. Halkan keessa sa'aatii erga lulluuqanne. Baay'isaa si gabbuusaa abukaadoo ol galchaa booda si deebisa. Sa'a 8 jidduu jechuudha. Galgala ka fuudhan. Sanitti ka fuudhamte. Makiinaan isiin baatee suni makiinaa akkamii? Namni isii darbe sun sa'aatii kam akka darbamte garuu hin beekne. Kaameeruma laali kaa, kaameeruma, kaameeraa laali kaati, kaameeraa olalte targaa hundi siif baasa. Amma dubbii arganneerra, amiin nu jalaan bu'in, abukaalitiin waan gaafatanaa gaafatanii. Amiin hin follow nu godhaa namni beeyta. Akiidatti namni keessaa qabdan, harka keessaa qabdan yoo jiraattan hima. Makiinaa san, makiinaalleen bara kaameraan qabee jira, rakkoo hin qabu makiinaa jechuudha. Guyyaan isiin darbamte sun guyyaa kami? Guyyaan isiin achi baatee darbamte sun guyyaa kami? Waalaikum salaam. Amma dubbiin bareedaa dhufeera. Amma abukaalitiin eenyaa bu'a. Amiin nu jalaan bu'in, billaahi alayk. Nagaa wallah. Nagaa, abukaaliid, akkam jirtan? Alhamdulillah rabbil alamin, baga jiraattanii, baga irra geessanii. Baga walumaan jiraanne. Ayyaadallah. Amin Jamal jira sir. Bar san qofaa miti bara, wanni wallahi uummata keenya irratti deemaa jiru waan xiqqaa miti. Nama wahii gaafanne fannee jennaani, abboo rakkoon akkanaa dhufe maali jennaani, hay ati tanaa dubbattaadha, guyyaa hundaa'uu namni darbamaatuma oola. Akka ilmi namaa bineensa. Mee amiin amma ati naasayin, amma amiin ati amma amiin ati mee naasayin na, amma si qabanneerra, ati mee dhiisi, waa'een siin jedheef qaba, ati dhiisi, abukaaliit itti fufi, mee dhiisi. Ani amiin. Ana sa'aatii ani abbama isii darbe saniif makiina ani makiinaalleen bar sawarameen harka jira. Kaameraan hin jira mana keessa waan ta'eef. Exactly, bas amiin dhiisi, amma amiin homaa naasayin, amiin homaa naasayin, amiin dhiisi, amma amiin hin haasayin, waan nasu siin jedhe hin haasayin, abukaaliit itti fufi, hin bu'in garuu nu jala. Akkam jirtan obboleeyyan kiyya, nama qabdanii? Nagaa, amiin wayii siin jedhe naasayin, nagaa wallaa, alhamdulillah, dubbii arganneerra. Baga jiraattanii. Kaleessa akkuma har'aa kana asirra wal geenyee turre obboleeyyan. Ni dhaga'amaa sagaleen kiyya? Itti fufaa, hin dhaga'ama. Dhagama, ni dhagama, sin dhagaa jirra. Asirratti wal geenyee turre, achumaan ammoo namoonni gariin obboleessi tokko nama tokko ibsaa tokkotu harka keessa qaba. Waan jiru yaada dhiyeeffamee jennaan yaada hedduu haasoyne. Namoonni hedduun asirratti immoo ka sadi yoo ka akkas tahanii nuutu gartee ragaa cimaa qaba waan ji'uun keessaan na qunnamaa jennee turre. Namoonni sun adii dhugaa walii deebifnee jirra, lakkoo isaanii naan ergine. Ibsaan ammoo dhufee jira, mucaa tokkootu ture kalee, eenyu jaa, soonsa jaalalaa moo maal jaalalaa jedha maqaan isaa. Toora jaalalaa jedhee. Soora jaalalaa jaa. Mucaan sun ammoo naa fidee ture, ibsaa fidee ture. Suuraa fide moo sagalee isuma fide? Isuma fide. Ayyee. Isa fidee jennaani, aboo ani waan kana keessaa harkan qabu, intala sanii wajjillee hin dalagu. Intala sanii wajjin dalaga kajuu qofa mee ragaa qabdaa hinaan jedhe. Ani dhugaa akkumaan kalee isin hin jedhu, dubbii tana keessa quban qabu, garuu jara quba qabuutu jira, beekuutu jiraan jeeni, hayaa nama sannaa fi yeroo sitti toletti na akkachuu dandeessaa jeen, lakkoofsa naa kennee deeme. Ayyee. Bakkanaatu jira jechuu barbaadeeti. Sagalee hanga waliin dubbanne illee irraa waraabbadheen jira. Kasanii ammoo waan hin godhuu danda'u hin qabu jechuudha. Ammoo jarri sila kalee asirratti ragaa nuutu arge jiru tokkollee na lakkoofsa isaanii naan kennine. Ayyee. Okay. Nuti amma abbaan haqaa sunoo si dubbisanii waliin haasoftanii? Nan dubbifne, innis lakkoofsa isaan arge jeen ture, nan deebifne, innis nan dubbifne. Ani si dubbisee ture WhatsAppidhaan haga hatta ganama kanalleedha. Ni beektanii? Tayyib. Amma isin achirraan gara itti wallaaltanii ibsaan isin gaafa sila isin akka wannootti nurraa fuutaniif sun waakkannaaniini namicha san nu barbaadi jennaaniini namicha san barbaada jirtan jechuu yoo argame namichoon sun akkaataa itti ibsaan itti waliin harka keessaa qabu nuuf ibsuu qabaadha soora jaalalaa ka jedhu sun. San immoo yoo Rabbiin fide ol galchinee haa dubbatu. La dhiifama soorri jaalalaa kaleessa akka jee ibsaa naatu beekaa saahiba kiyyaa anaatu fidaa jee beekta kalee. Fidee jira lakkoofsaas natti kennee jira. Hattaa mucaa jaartii fuudhe kan jaartiin jalaa duute illee walumaan fidee dhufe. Mucaan sana. Tayyib amma namni wayita san ibsaatu keessa harka qaba jedhe sun eenyuree yoo yaadattanii isin namni iskiriinii godhate jira. Tokko Jamaal jedha tokko immoo Obsuulee Hayyuuti akkas jedha jara lamaan kanaan yaadadha kan sadaffaa yaadadhu. Jamaal sanee Jamaal sanee. Akkuma deemtan eegamin kaameera. Lafa koon deemina amma ammaan Abu Khaalidiin faamii qoy faamii Abu Khalid gaafiin tokkochaan isin gaafadhu qoy faamii Abu Khalid amma nama argannee irra bakka itti gatame argannee jirra amiin as keessa jira taargalleen gaayaa kaameraan na bira jira laallamuu hin danda'a taarganuu na bira jira jedhaa jira itti galtanii isin massuulummaa itti fudhattanii dhiiga mucattii tanaa baasuuf bakka hin buutani. Ani tokkoffaa dalagaan xiyya xiqqoo naan saama holaal ammoo barnoonni natti dhiyaatee jira. Waa hedduun xiqqoo biiziidha deddeemuu hin danda'u garuu bakkaan taa'u telefoonaan hangaa humna xiyyaan hojjedha si galee. Abu Khalid yoo dhugamaan quuqama baasuu barbaachise Riyaadoo jirtan Riyaad teettanii taargan nama kanaa yoo beekame deemtanii bakka barbaaddanii baasuun hin danda'ama. Maqaan namichaa hojii abbaa bitate hojii biyya kana keessa jirra seera wal beeynaa waa'ee seeraa hin beekama. Taargaa namicha sanii argate jennaan namicha san argameera. Araba tayaa, Oromoo tayaa, abbaa fedhe zeegaa fedhe haa ta'uu hin beekama. Akka nama ajjeesee darbeen hin beekama. Waan kana taargaa yoo isini kennan nu namoota hawaasa dhama'ee jedhu kanaaf mucattii ilmoo lama wajji duute kanaaf dhugama ilmi namaa isinis abbaa keenna yookiin immootu namoota nurraan ol jiranii dhiigni mucattii kanaa hin baa'oo jedhe ilmi xiqqaan baasuu hin danda'a. Namni tokko baasuu hin danda'a. Isinitti haa dhaga'amu dhugama quuqamni mucattii tanaa yoo isinit dhaga'ame mucaan na bira dabrani mana kiyya duuba darban kaamera jira jedhe dhumatee jira dhugaa yoo jiraatte. Wanni irraa barbaachisamu ebalu shakkameen hin barbaachisu. Abbaan kana qabamuu hin danda'a isin waan kana dalaguu hin dandeettani. Kanuma qofaan isin gaafadha akka namaatti. Makiinaan qabamte taanaan dubbiin Dhiisi makiinaan qaba taargaan qabame taanaan abbaan qabameera wal beeyna warra waa'ee seeraa sirriitti hin beeyna. Bareeda anilleen inshallah rabbina haa laaffisuu nama gartee qaab dhimmi ilaallatu gargaarsifadhee abshira. Dhageettan hawaasa. Nu waan bareedaa arganne. Amiina tamma Abu Khalidin qunnamtii godhi Abu Khalidin wajjin hariiroo godhi kaameraas ta'e nama inni dabalates waliin. Warra as keessa warra waadii kana keessa iqaamaa qabu warra waan san keessa gartanii harka qabu qofa natti kenna khalaas wanni biraan jiru. Yoo waan biraallee dadhabe dhugaa rabbi warra as keessa iqaamaa waadii kana keessa iqaamaa qabu kana guutuu isaa walitti baxaabaxuun dadhabe yoo dhugaa rabbi waan biraallee yoo dadhabe jechuudha. As keessa Amiin gaafin ana sisi gaafadhu gaafin tokkochi manni ati bira dalaydu kaameeraa qaba dhugamaan wanni kun dhiiga namaati haqa namaati dhiiga akkuma keetti dalagadhee baaggala jette taargaa namicha sanii kaameeraan laaltee waan harkaa qabdu hin jira akka amma jette kanatti. Uumaan afaanii qabna dhugaa rabbi dubbachuu fi taargaa isaa qabuu hin danda'u. Taargaa isaa fuudhuu hin dandeenye kaameraan. Makiinaan sa'aatii sanitti dhufee jidduu san gaggara deddeemeetiin hin gartanii achi deemuudhaaf makiinaan sun daqiiqaa 15 hin turre jechuudha. Yoo hukumaan achitti argame. Karaan karaa irraa namatu deema karaa san jechuudha. Xiqqoo akka saaraati. La la Karaa nama la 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 makiinatu kaameraan jira moo hin jiru atam dubbimmaan naannoo darbame sani kaameraan hin jiraame taargaan Dubbii haa wal qabamuu dhibaatti. qaba. Mee qo'atti Dhaggeeffadhu Kamaal. Sa'aatii isin itti darbamte siif himu waan kaameraa laallaan siif himu jiraami. Bara yaa'u mee amiin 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 amma amiin laala amiin misaalan godhin laal waan siin jee laal. Efa miciyoon achi darbamte kaameeraan ni jira mana kaameeraan mana kee keessa jira nan taarganis fuudhame kaameeraan taargaa fuudhuu hin danda'u hin jeenati. Akkamitti taargaan hin fuudhamne? Laal kaameeraan taargaa fuudhuu hin danda'u odoo hin ta'in za'aa naa himaa jii amma kaameeraa banteetiin nu garsiifta. Amma siimna zaa micaan nu micaa ol deebisanii zaa darbamte micaan asiimu abbaan jaarsi micoodha. Ati amma ogga jaarsi micoodha ol deebi'ee zaa darbamte gaafanne ati kaameeraa bantee nu laaluudha. Wanni biraan jiru. Sa'aatiin makiinaa guyyaa isii ani waa hunda isin erguu danda'a jechuudha. Sa'aatii fi makiinaa isii darbite sa'aatii itti darban san qofa naa hima kana. Kalaas yoo beekte laale haati bara amma ati amma bara kana beekutti mu jirta bara obboleessa nu gowwoomsa rabbi jii dhiiga namaati. Yoo beekte yoo jarri achi darbuu beekte isaa sana kamoon dhufuu beekte qabdi harkaa qabdaa nan qabdi yookaan ammoo saanaa himaadhaa jee. Mastoota jettu tana galchi. Makiinaan akkana ta'e Amiin isin illee hima. beektanii Oromoo dhugaa walitti. Inni ma asirratti nuun himinati. Amiin asirratti nuun himin gaafii nuti gaafanne qofa deebisimee bu'aa nama Amiin tokkoon sodaate gaafanne. malee dubbii tana dhibbaan dhibbatti sodaa qaba malee waan kana dhibbaan dhibbatti beekaa jira. Yaanii keessaa qaba jechuu osoo hin ta'in waan kana sirriitti beeyta waa'ee makiinaa tana. Hin sodaatte garuu hin sodaatin. Obboleessa kiyya dhiiga namaa tokko miskiina tokko yoo ati gabaaftu taate rabbiillee. Ila wallaahi amiin mee waa takka narra wallaahi amiin sababaa mucattii tanaa warabbal warabbal ramadaana qabaa odoo ana taate dhabame du'a hin baasee dhabamee du'a guyyaa san na haa dhabamsiisan. Godhadhaa, hundi keessan walitti hin bobboo'inaa, seeraan wal dhageeffadhaa. Waan takkaan isin hima. Soomana rabbi afaanii qabdan, soomana rabbi afaanii qabnu. Wal sobuun hin barbaachisu, follow hin barbaannu, like hin barbaannu, hin sobinaa dhaabbadhaa. Waan takkaan isin hima, obboleeyyiin kiyya. Namni dubbii tana keessa harka qabu ibsaanii isaanii harkan qabuu jee Abu Khalid sa. Abbaan fedhe haa sagalee na waraabu, abbaan fedhe haa dhiisu. Feeruzaa, Ibsaa, Jabuutii, Caalaa. Jara hanga kana namni beeyta waadii dawaasir keessa namni waan kana keessaa harka qabu Abu Khalid haaraba isaa wajji dalagu. Araba waadii dawaasir jechuudha. Warra dhalaa Oromoo gurguratu jarra kun guutuun isaanii wajji dalagatan namni hundi ni beeka. Maa sodaattanii dubbii qaqqabdan kan isaan na dubbisaa narra qama isaanii guutuu isinii kanneen walirratti isin garsiisa. Wallaahi billaahi. Laakiin Okay. Hayyee usus hayyee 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 us raqama suudicha sawaaqa san ni qabda sawaadicha Bukhari jettu kana sawaaqa isaanii san. Abu Khalid, Feeruzaa, Ibsaa guutuu isaanii ni qaba raqama isaanii xayyee. Hayyee amma laal aanolee nama mansulummaa waan kana fudhatu nama iqaamaa qabu waan kana keessatti danda'a beektan bitaa nuti majuula. Abu Khalid kun amma yoo waan kana raqama argatee ka fudhatee danda'u taate mansulummaa nu gaafadha gaamjoon tun raqama nama hundaa ni qabdi. Amma beeke karaa seeratiin malee wanni biraan jirtu. Mucattiin nu fayyiftee waa amiin irrallee gaafii. Amma dhageeffadha. Nama Feeruzaa fi Ibsaanis dalagaa dhalaa oofanii dandeessiif baasiin hundachuu turan nuti gaafa duraaniitiif. Alhamdulillah gina akka rabbiitiin baanee jirra. Tadhabamtellee rabbi nu haa mul'isu garuu harka dhibbaan dhibba keessaa qaban jechuun muciyyoo tana wallaahi Hussein ifiif abaaraa jiran. Ifiif rabbiin muummadoo Suudii maarree jaanii dhalaanis waan hin hubatiin arrabsaa jiran. Mucaan kun dhibbaa dhibbatti jaartii isaa mirga isaa guutee mirga sii guutee fi akka isiin hin aarre jee waan isiin jettu jala deemee har'a dubbiin tun taate jechuun nuti guuturraa guutuu beeyna isinii galee. Walaakin raqama Abu Khalid feenaanis raqama ibsaa dubbaa guddaa hawaadii dawaasir keessa jiru kan Feeruzaa wajji dalagu namni hin beekne hin jiru. Ni beektani. Harka keessaa hin qabu jee dhiisuu raqama isaanii guutuu isaaniitu isiniif hin ta'a. Walitti dalagatan. Gaafatamaan jara kanaa eenyu mustoo? Guutuun isaanii walitti dalagatan. Abu Khalid akka sawwaaqatitti fayyadamu sawwaaqa suudititti. Akkasii miti? Sawwaaqa suudiiti. Inni yootiin dhalaan ichi keessa waa taate isa kabaasee zubaalatti irraa darbu yoo ilmoon irraa baate yoo dhalaan waa taate yoo hin beekan guutuu isaaniitiin beekan dhageeffadha. Abu Khalid kun ka Hiluxii takka oofu tokko miti. Jaarsa muxawwaa tokko. A'aa, muxawwaa miti, shabaab. Mootummaa wajji jira. Inni mataan isaatu mootummaadha. Isaanii wajji waa'ee dallaalummaa dalaga. Bar jarri sin baana aanolee bar jarri dirjitii guutatee dalagaa bar amma yoo gara mootummaatiin dhuftes jara mootummaa wajji jiranii bar jarri jara ajaa'ibaati. Barri waan jawaasa. Ee, Suudiidha, faamii keenya qaalii Suudiidha. Shabaaba isaan uffata mootummaa uffataniiti isaan hojii jiraatanii yeroo fedhanis warra yaani bakka isin waan inni isinii himu hin jiru. Nama Suudii hojii jiru, nama mootummaa hojii jiru maal jeessinaa himu, nuti yoo qabamne waan takka hin taanu, waan siin jaanis daffaaran takka qabamtaadha. Ginnati haqa isii rabbumaa baasee rabbi Aliyyi Saabit tokkoffaan Aliyyi Saabit Adiyeera Hussein maaliif hin dubbanne, maaliif been maaliif bee dhiiga mucayyoo hin baasne tokkoffaa. Aliyyi qo'a jiran dhiifama. Mustoo laa, mustoo tana jalaa mustoo hin dhiisan, laal laal jarri laal mustoo Aliyyi Saabidi jara kana haga Ahmaddiin faa gahutti hundi walitti hidhaadha, lixaa fi ba'an jarri walitti hidhaadha. Jarri yoo tokko waa hime guutuun diigamee dhuma waan ta'eef hin dubbatan. اصبري شوية سوسو، اصبري، أنا مشغولة شوية. Jara keenya hogu takka meeqa. Bismillah, walhamdulillah, wassalat. Laal, dhugaa rabbi san dubbachuudhaaf yoo dhugumaan dhiini micciyoo tanaa haa ba'uun ka dhugumaan ilma namaa kana hunda birattuu haa argamtu taate, kaameraan isin jiraatini, wanni takkalleen hin jiraatini, biyya arabaa tana keessa jirra, kareeffa qabrii baasanii maraan maranii nama isii waa godhe nama moo ibidda moo ajala rabbiiti ka himuun ni jira, wanni hundinuu ni argama, akkasitti nama akkasi baasanillee argaa jirra. Amma kaameeraa maal.